Galatoma ulfaadha kabajama duraan dursee rabbii mana isin marti beeytan kana keessatti mana sodaatamu kana keessatti Oromoo rabbi walitti qabee akkanatti wal bira teenne rabbiin galanni haa ga'u. Kanatti aansee rabbi ijoollee teenna warqii kana fakkaattu bilisummaa rabbiin nuu fedhe sababaa jara nuu godhe warqii dhaltana rabbi ammallee isaan haa kabaju jedha. Kanatti aansee nu wal agarree wanni nu waamaniif maali Oromoo maa nu baasan bilisoomne jenne bakka geenne argaa jirta. Amma maaltu jiddutti gufuu nutti ta'e ufumaa gufuu ufitti tayaa jirraa beek. Oromoo kutaa mararraa dhufte maa uf dagatte waan keessa dhufte san maa dagatte waan abbaan kee ta'e waan ilmi kee ta'e waan niitiin tee taate waan diinni si godhe san maa dagatte. Duniyaa mara wanni caalu ganzaballee wanni caalu meeshaallee wanni caalu niiti. Namni yoo rakkate adaba dhaba. Niitii si biratti hin gudeenne maal dagatte fayyaa qabdaa. Namni duraaniin qabsoo irratti maraate amma immoo bilisoomnaan ka fayya argean maal jette ati immoo faallaa fayyaa dhabdaa. Maaltu sii hafe ulfinnallee ulfaatte salphinna dura salphatte san rabbi har'a si ulfeesse kabajamte darajaa kana geette jara rabbi sii kenne kana laali. Galgala gaafa jarri aartee fuula baddu waliin fuula bannanu fuula isii ilaaluu hin dandeenyu. Eenyutu fuula gurraachessaa jira? Si Oromotu fuula gurraachessaa jira. Waan silaa namni beeku namaa sii godhani malaayika barbaaddaa sila kanaa olitti ati taa'i Oromoo taa'i lakki salphina kana jaalutti dhufa. Afaan illee badde ati jaarsi illee waa himatte abbaan gadaallee himatte gaafa bakka kanarraa sochotte du'atee beeytee silaati hin duuta waytatan si gorraan beekuu qabda. Oromummaan takkatti walii qabna akka namni mana ofii adda galu keessatti addaan waan qabnu qabna. Booranni boorana gala, Gujiin Gujitti gala, Baalee Baaleetti gala, Arsiin Arsitti gala, Harargeen Harargeetti gala, Shawaan Shawatti gala. Mee biyya teetitti gali Wallagga Wallaggatti gala. Warri dhufte kun marti biyya keeti mee amma of yaadadhu. Eenyu namni Oromoo dhibaa jiru nu mara keessaa jedhii uf laali. Uf laali fad. Uf laali fad. Gadi qabi. Gadi obboleessa kee qabi. Maaltu narraa bade jedhii gaafad. Maal miidhamne jedhii gaafad. Maal taate jedhii gaafad. Duniyaan immoo guuramtee jirti. Isiisan waan guddaa goota. Isiisan waan guddaa goota. Maal wanni sitti kenna wadhati guddaa gootu. Sifaa sii taati. Nama Oromoo tahee namni Oromoo gurgurachuuf birrii fudhatu rabbi sifaa isaan godhin. Rabbi sifaa isaan godhin. Duniyaa isa ajjeeftu isaa haa taatu. Ta dhukkuba isatti taatu isaa haa taatu. Yoo wallaalli godhe wallaalaa keenneen gorfanna. Yoo osoo beeku duniyaa fudhachuuf akkas ta'e rabbi duniyaa isaan godhin. Nafa isa haa nyaattu. Fiixaalleen godhatinin. Oromoo bakka geette laali. Bakka geette kana laali har'a waadaa haa seennu. Dubbiin guddifnu. Dubbii ka mucaan ganama dubbateetu gaya. Amma nu dubbiin guddifnu wanni nu guddifnu. Akka dhufnee waadaa haa seennu. Eennuuf Dr. Abiyyiif lammaa fuuldura dhaabannee waadaa haa seennu. Maal seenna? Biyya keenya nutu dandayataa jennee waadaa haa seennu. Abbaa gadaa tahee, jaarsa biyyaa tahee, abboota amantii tahee, qeerroo tahee, gallee biyya keenyatti
maal taane jennee wal mari'annee har'a waadaa haa gallu. Waadaa gale san nama ir'ate wal haa gaafannu. Yoo wal gaafanne wal abaarrallee eebba bichaa minu beek. Wal abaarraa beek. Si abaarraa beek. Kutaa akka inni godhu sanin abaarra hin tassi buqqaa beek. Ka facaafattu siin marguu beek. Ka horottu siin dhaluu beek. Nagadattu birriin argattuu beek. Oromotti bitamtee beek. Oromoon eebbisullee haqa qabaa rabbi jalaa dhagaya. Abaarullee haqa qabaa rabbi jalaa dhagaya. Gaafa nu akka har'a baane kanatti kutaa nu miidhe abaarre. Rabbuu hin beekaa ka facaafatte siin marguu isaan isiin dhaluu ilman dhalchitu yoo dhalchite laamshoo dhalchitaa beek. Kana waadaa gallee jara kana fuuldura dhaabannee waadaa gallee numarti kenna waadaa saniin deemna. Namni afurii haa jabaatu. Abbaan biyya ati ummanni abbaa biyyaa taate. Jaarsa taatee abbaa gadaa taatee qeerroo taatee dubartii taatee walgahii mari'adhu waan siin taane ofirraa baasuu dandeetta. Namni si fajaajessu nama gabaaba'a. Ati nama guutu'u maaltu nagaa hin jedhini. Yoo hortellee bakka itti nyaattu hin qabdu. Yoo barattellee bakka dhaytu hin qabdu jazban si ajjeessa. Mari'adhu qaqqatii biyya kee qabadhu siin takka jedhe. Lammata immoo mootummaan si keessa jiru. Jararraa jammaree haga dakana ga'utti ka of duuba laalu kana haa dhiisu. Biyyatti haa maxxanu. Garaa ofii haa dhiisu. Garaan uguruun ga'u Oromoon haa bilisoomtu. Mootummaan biyya keessa jirtullee biyyaan waliin mari'adhu. Akka biyyi nama waajibbu hin dalagini. Yoo namni rakkatee waraqaa si fidatte daddafi itti mallatteessii fi wanni nama waajibbisiisu waan guutu jira. Siin lama jedhe. Sadeessu ammoo namni alaa galte ka gaafa duraa abaa'oo taatee ifaajje. Ka miidhamte, ka beeloyte, ka baala mukaa nyaatte, ka of jibbaattee bilisoomsuu dadhabnaan biyyaa baate. Har'a ammoo nu bilisoomnaan rabbi biyyuma keessaa nu bilisoomsinaan sababa ijoollee dhiira tana nuu taanaan sin daganne sin ganne alatti duuta jedhanii si galchan. Osoo waggaa tokko si dagatanii, osoo waggaa lama si dagatanii, osoo waan kee namni dubbachuu baate alatti duuta. Niitii biraa deemte, ilma biraa deemte, oorruu biraa deemte, suuqii biraa deemte. Namni biyya ofii hin yaada. Biyya yaaddee ururtee achitti duuta. Du'a si baasanii osoo nu warra biyya keessa jiru iyyuu homaan godhin si yaadatanii. Yaadata si yaadatan san maa dhagatta? Baala mukaa kan nyaatte maa dhagatta? Obboleessa si biraa du'e maa dhagatta? Ka qabrii dhabee allaattii nyaatte maa dhagatta? Eegaa ati galte qaayine nun qaayisinii nagaan taa'i. Yoo mootummaa barbaaddee qara hojii keessaa baate mootummatti gal. Yoo waraana keessaa aartee bilisummaaf waraana keessaa baate waraanatti gal. Yoo daldalata osoo daldalattu bobeettee qabsoon si bobeessee gabrummaan si ajjeeftee baate si gargaarra. Duniyaa sitti harra. Gali daldaladhu. Yoo qonna keessaa osoo qotattu baate lafallee waadaa sii seenna. Waan qotattuun illee waadaa sii seenna. Manallee waadaa sii seenna. Nuuf miidhamte galii qotadhu. Yoo kanan ta'in rabbiin si buqqisaa beek. Ati nun bilisoomne sababaa nuun taanee beek. Miidhamuu ima nuu miidhamte. Gadaa teetii miti gadaa dhiira tanaatiin bilisoomne. Atillee galatan dagatin. Galatan dagatin. Alaasi galchanii galatan dagatini badii nutti hin guduunfini. Yoo nu qaayisitee badii nu guduunfitee ijoollee teenna caatii itti bittee birri hambaatiin waan argite gootee nutti kaafte hidda si buqqaa. Si abaarra qajeelatti har'a sin abaarru sitti himna. Si abaarra qurxii kee beek. Warri ammoo namni afreessoo warra yuunivarsiitiiti. Ati bulchaan yuunivarsiitota bulchitullee bulchoonni achii bulchitullee barsiisaan barsiiftullee barataan barattullee uf beeki. Jecha namaa duukan deemin wanni mootummaan amma hambamiitu tunillee akkasii hamba fixaa baateef wallaala.
osoo beekumsa qabaatte osoo xiyyiitti takkan tokko sin akka teennaa tanatti bilisoomnaa beek. Ati waa baradhu ka barsiiftu waa barsiisi waan biraa olii gadi dhoofin biyya bira dhaabadhu biyyaa waliin jiraadhu yoo ijoolleen si miite jaarsa biyyaatitti siiqi. Jaarsi biyyaa ammoo yuunivarsiitii keessa jiru itti siiqi dubbisi ijoollee eessaattu na miidhe jedhi. Ta Booranaati, ta Wallaggaati, ta Baaleeti, ta Arsiiti, tami ta badii guddattu jedhii tooyadhu. Ta badii guddattee dadhabde yaasi uf keessaa agaltu. Maasii godhaa jirti. Ta fayyaa qabullee fayyaa dhooggiti. Ilma nagaallee nagaa dhooggiti. San akkasi godhu wanni takkittii nama si himu dhugaa dalagi mammaaka tokkicha bichaa mammaakee irraa bu'a. Nama sheekaattu jira aalimni kan darasaa guddaa barsiisu. Niitiillee qaban. Sheeka kana ijoollee barsiisu darasaa barsiisu kana keessa tokkocha guddaa ka barumsallee qajeelaan baratu haadha manaatii fudhatanii deeman. Karaa deemanii osoma deemanii hin bulanii mee gaaddisa mukaa kana jalatti haa gaaddiseeffannu jedhanii taa'an. Yoo taa'an allaattii sadii ta duutetti dhufan. Jarana jedheen isheen osoo dhugaa akka jirtu qulqulluu nu dubbanne allaattiin tun baraa hin kaatii jedhanii. Maarreemee isinuu waan yaaddan haqa dubbadhaa jedhanii. Ani amantiin an oofu kun osoo innummaan bakka naa ga'e ani isuma bichaa yaada jedhanii. Allaattiin takkittiin hin bararte. Darasichaanillee ati dubbadhu jedhanii. Anillee dhugaa dubbadha sheeka kiyya isin bira taa'een kijibu. An ammoo osoo isin duutanii jannata seentanii jaartii teessan tana fuudhee yaada jedheen. Talammataallee hin bararte. Dhugaa dubbannaan. Jaartiin dubbadhu jedhanii. Anillee dhugaa dubbadhe dhara yoo dubbadhe reen ta'u. Anillee akkuma inni jedhe kana osoo isin duutanii jannata na argattanii inni na fuudhee jaalladhaanillee jette. Tasadeessoollee hin bararte. Oromoo dhugaa dubbadhu. Dhugaa dalagi. Nama hin dandeettaa ofirraa baasi. Fuula ittiin kennin. Nama situ fuula itti kennaa fuula ittiin kennin. Nama badii dalagutti fuula hin kennin. Jaarsa badii dalagutti fuula hin kennin. Gurbaa badii dalagutti fuula hin kennin. Qabi. Salphinnaati qarra salphatte caalaami. Oromoon namallee gorsiti namallee obsiti. Namallee dhoysiti yoo sammara didde harka micciirti. Harka micciirraa dharraa qabnee waadaa jedhe. Waadaa gali waadaa gali. Waadaa. Wanni har'a dubbanne waadaa. Waadaa. Akkanatti ofirraa baafna. Galatooma ulfaadha.